Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuudhe daawwattoota Raabiyaa Muhammad Tuub, jaalatamtoota fi kabajamtoota jiraattota kallattii arfanii ilmaan Oromoo kataatan bakka jirtanitti, nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaa isin akka qabu. Naga kiyyatti aansee waan xiqqoo bachaa dubbachuun barbaada. Baay'ee bal'inaa waan irraa haasa'u hin jiru. Maaliif seetanii? Waa'ee gabbara Arsii warroonni haasoftaan, afaan keessan qabadhaatii hojii teessan hojjetadha. Kuula teessan kuuladha. Waan agartanii dubbatina. Waa'ee Arsii wanni beektan hin jiru. Na dhaga'u jirtanii? Na dhageettanii mi gurri keessan na dhaga'a. Waa'ee Arsii wanni beektan intaloo immoo ayyaanti yaalleen gurgurattuu fi naan uffatti yaa abboon kiyyaalleen ah. Ta akkanaa tanaa tana maqaa namaa nyaattu bar. Amma tunillee artistii jettee maqaa artistootaa nyaatti. Faaya isii haa kaayanii maqaa bareeda baafattee nu as baatee. Haadhaaf abbaa ofii akkana jedhaniini hayyee. Ah. Maali kan gurguraniif ni heerumsiisanii akka nu beeknu. Nu ganda keenya tan intala Arsiiti. Ni heerumsiisna malee nu gurgura jechuu hin beeknu ani ammoo feesbuukuma kanarraa dhaga'uu jira. Waan aadaa addaan baradhaa jirana osoo waan beekne waan marqina. Inaa obboleessa kiyya na dhaga, ilmi dhiiraa. Intala Arsii takka fuudhuu eddaami. Ati nama kabajamaa ta'e, Arsiin kabaja fedha. Arsiin nama kabajaa qabu laale. Nu hamma ani amma intala Arsiiti. Akkaataa amma itti haasa'u kana aadaa Arsiiti miti. Inni jiraa miree namni waatiin harree hojii ooltu akkuma harree dhuuftii jedhan. Isin waliin oola, anillee akkatti iyyuu eegale. Dhugaan isinitti hima. Nama kolchaati yeroo inni nagaa jechuudha. Biliis dhiifama naa godhaati. Kanaaf waa'ee Arsii irraa hin beektanii. Intala Arsii takka yoo fuudhuu edde, obboleessa kiyya, kabajaa godhadhu. Ulaagaalee aadaa, duudhaa, safuu Oromoo baradhu. Kanaan booda mee akka ati intalan arganne argita. Niin jiru barbaada. Dubbii baay'isanii farratti hin fe'anii itti Oromooni. Waa'ee gabbara Arsii baay'ee irraa dubbachuuf hin deemina. Yoo ati imaana qabaatte, yoo ati nama amanamaa taate, yoo ati nama rabbii taate, yoo ati sheeka taate, sheeka sani sheeyti hattu jira, sheeka zinamaa deemtu jira. Sheeka laali masgiidaa hin baane, ta ibaadaa rabbii godhatu sun nama Arsii bira dhabee, birrii dhabee intalan dhabu. Birrii hin qabu, diinagdee hin qabu jedhanii intalan dhooggattu Arsiin. Arsiin nama birri irratti bu'ee miti. Arsiin safuu beekaa, duudhaa beekaa, aadaa beekaa, amantii beekaa. Akka nama Arsiin amantii hin beekne gootanii gabbara maal maal jettan kana bannaa taachu achumatti dhaabaa dubbii akkanaa tana. Achumatti dhaabaa, anumatu isinii jee. Hin qaanfattanii warri nurraa fuudhe akka ajaa'ibaatii bareechee nu beekaa. Yeroo baay'ee namni nu gabbaraa isiniin jee hin jiru. Ka 100,000 kennullee ofii barbaadee kenna maqaa of guddisuudhaaf. Arsiin na gabbaraa narraa intala tiyya fuudhaa hin jenne. Arsiin ta barbaaddu nama salaatu, nama imaana qabu, nama diinii rabbii qabu. Si galee galtuu miti, diqaala miti, nuyi hanga abbaa torbaa oromummaa isaa amantii isaa qorateeti abbaan intala ofii ka kennu jechuu Arsiin. Ofirraan marsee intala ofii takka hin gatu Arsiin. Tanumaafin guddate. Malee akka isin jettani gabbara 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 jettan san achumatti dhaabaan waa'ee gabbara irra hin jirru. Namni of ibsuu hin barbaanne eenyummaa ofii diqaala nu keessa guddateetiin galtuu garanaa garanaa gale santu gabbara jettan malee nuyi Arsiin gabbaraa miti. Dub abbaan Arsii ni hiyyooma malee hin duroomu intalaan dhugaa sitti hime. Maaliif waan qabu waan manaa fi kabuu itti gakkenna. Maay akkamii yaaddanii sila akkamuma akkam isin goona. Abbaan ofiitii fi haati ofii shaashii gurbaan maqaa jechaa fi bitee fidu, warri gurbaa fidu suni uffanna haadhaaf abbaa keetii tahee jechoota kanaan abbaaf haadha keenya waamuun baay'ee xiqqeenna. Haa ta'u garuu waan takka isinii himaa, dhageeffadhaa, isin warri waa'ee Arsii irraa hin beekne sirritti na hubadhaa. Arsiin abbaan intalaa jechuudha. Ni hiyyooma malee wanni inni duroomu takka hin qabu. Takka 50,000 yoo achi kennate, 150,000 godhee deebisa, warri intalaa sun gurbaa kanaaf kennama. Ulfinna ofii of kabajaa ofii guddisuu fi of ol fuudhuuf 100,000, 70,000, 80,000 akkasii gabbara malee, mucichi ofii gabbara malee, ofii kenna malee, warri ulfaadhaa san argitanii ulfinni kabajaa qaba. Arsiin kabajaa jaalata. Ulfaadhaan tuni waa guddoodha. Kabajaa saniifin kana godhan malee intalli abbaa birrii haganaa naa kennaa intala tiyya isinii gurguraa miti. Maa horiidhaa ka gurguruuf.